addunyaa gubbaatti dhukkuboo daddarboof daddarboon taaniin wagga waggaa lubbuu namoota miiliyoona lakkaa'amanii du'aa akka danda'u ragaan toora marsareetii irraa arganni mul'isa. Akka ragaan biroo fayyaa oromiyaa irraa arganni mul'isutti immoo dhibee daddarboon namoonni pirsentaan 48 dhibee daddarboon taaniin ammoo pirsentaan 44 fi kan hafan immoo sababoota garaa garaatiin lubbuun isaanii darbaa jedhu. Dhibeewwan daddarboon taan lubbuu namaattiin du'aa jiran keessaa immoo tokko kaanseerii fiixee gadaamessaa. Biroon fayyaa oromiyaa akka beeksisetti immoo kaanseeriin fiixee gadaamessaan waggaatti dubartoota 1,600 ol iyyoo qabaman 1,322 ol ammoo lubbuun isaanii darbuu malaa jedhu. Anumsa babeeffachuun biroon fayyaa oromiyaa ittis to'annoo dhibee kaanseerii fiixee gadaamessaa irratti miseensota canfee fi leenjii hubannoo uumuu magaalaa Daamaatti kennu. Hoogganaan biroo fayyaa oromiyaa Dr. Mangiftuu Baqqalaa dhibeen daddarboon ta'an keessa kaanseeriin fiixee gadaamessaa taa'imanii dhibicha fayyuuf yaalaa fi kunuunsi gaa barbaachisaa jedhan. Kan jalqabaa onnee fi ujummoo dhiigati lammaffaa irratti ujummoo hafuuraatiin kan wal qabatu. Sadaffaa irratti kan dhufu sukkaara. Dhibee sukkaaraa amma dur kan beeknu biyyoota guddatan namoota dureessa ta'an maalii ta'an furdaa akka ta'e an akkana ta'e maal ta'e jennee kaasaa turre. Amma garuu homa garaagarummaan hin jiru. Arfaffaa fi kadhumaa kaansariidha. Arraa akka dubbannu kan nu barbaachisa jechaadha. Kaansarii wajjin walqabatee ka'umsi kaansarii maali namni kana jedhee beeku hin jiru. Kan beekamu maali dhimmoota nama saaxilan. Kaanseeriin fiixee gadaamessaa facaatiin isaa kaanseerii arbaatti taansee sadarkaa lammeessoo irratti argamullee himan Dr. Mangiftuun lubbuun dubartoota baay'ees kaanseeriin fiixee gadaamessaan du'aa jiraachuu sadarkaa tokkoffaa irratti argamus himan. Ittisaa dhibee kanaafis hojiin hubannoo muuf talaalliin kennamaa jiraachuu haman Dr. Mangiftuun namni kamuu qorannoo dhuunfaa gochuun dhibicha irraa qulqulluu ta'uusaa addi baafachuu qabaas dhaaman. Yeroodhuma tokkotti kaansariin namarratti waan mul'ateef yeroodhuma san nama ajjeesaa mooti. Kaansariidhuma maqaadhuma kaansarii jedhamu kanarra ga'uudhaaf isteeppiin inni keessa darbu hin jira. Dhawaata deemaa jechaadha. Yeroodhuma sanitti battalatti gara dhaabbilee fayyaa dhufee namni tokko sadarkaa inni irra jiru beekee odoo yaalee argate dhibee kana achumatti hambisuun hin danda'ama waan ta'eef kanarratti. Hubannoo akka argataniif. Turteettuun koree dhaabbii dhimduu dubartootaaf hawaasummaa addee mastaa'otu fayyisaa leenjiin kaanseerii fiixee gadaamessa irratti kennamaa jiru sadarkaa hundaatti babal'achuu qabaas jedhan. Hubannoo arganne kana kallattiidhaan gaafa bakka jireenyaa keenyatti deebinu hubannoo kana fakkaatu leenjii kana fakkaatu sadarkaa itti jiraannu hundatti leenjii kana deebistanii akka kennitan barbaadame akka ta'e. Sadarkaa kanatti orfuutanii ilaaluun keessan gaariidha. Miseensonni caffee leenjii hubannoo kaanseerii fiixee gadaamessaa fudhatanis hubannoo argatan kan kutaala hawaasaa biroolleef hanqoodan ta'ullee himan. Dubartoonni uumamaatiin hojii mana keessaa kan isaan hojjetan hojii dinagdee guddisuuti kan isaan hojjetan ofii garuu durseen fayyaa kulaalladha hin jedhani. Dhukkubaa fiixee gadameessaa irraa bilisa ta'uu keenya immoo kan nuti ittiin adda baasnu isa jalqabaa deemnee ilaalamuudhaan jechuudha. Deemnee ilaalamuun kun dubartoonni keenya uumamaan amala sodaa of keessaa qabna jechuudha. Kun ammallee kana booddee amalli sodaa sun kallattii hundumaan illee jijjiiramuu qaba jechuudha. Itti qorannoon bilisaa as keessa nu kanna. Uummata keenyallee gad deebinee gahee nuti qabnu haasnee akkaataa isaan dhibdee fi kana beekanii maaliif dhukkubni saalaan dhufe saala fixatee jiraan oromoon. Saniifu qaama gadaamessaa keenya kanarratti argamu kan ifirraa baraaruun dirqama ta'a jechuudha. Gad deebinee uummata keenya irratti dubartoota irratti hojjechuun dirqama irratti ta'a jechuudha.